Gandaawwattoota keenyaa sababa teeknikaan nu mudateen tamsaasni keenyaa jidduudhaan addaan cituu isaan of olchaasin jecha oduu jalqabarratti tamsaasni addaan cititti hin deebi'am. Godina Harargee Bahaa Aanaa Komboolchaa magaalaa Malkaa Raafuu fi magaalaa Komboolchaatti duulli gabaa lagannaa geggeeffamaa olee jiram. Akka jiraataan magaalaa Malkaa Raafuu jedhanitti guyyoota sadiif kan nuuf ta'u nyaata bitanneerra gabaa lagachuudhaafis itti seenneerra. Gabaa lagachuu qofa osoo hin taane sirna mootummaa wayyaanee lagataa jirram. Gochaa isaatis balaaleffannee hadheeffachaa irra jedhan. Kana malees duula dugugaa sanyii hammarreessatti mootummaan wayyaanee uummata keenyarraan dhaqqabsiisee balaaleffatanii jiru. Itti dabaluun magaalaa Malkaa Raafuutti waajjiraaleen mootummaa kan akka waajjira faayinaansii bulchiinsa magaalatti dabalatee buufataaleen daldalaa fi daandiin gara magaalaa Harar geessullee guutumaan guututti cufamuu jiraattonni OMN itti himan walumaan haa hordofnu. Tole, naannawaa magaalaa Komboolchaas ta'ee waliigalli godina isin keessa jirtan haala duula gabaa lagannaa kana haala kamiin keessummeessaa jirtu guyyaarraa? Guyyaarraa akkuma neetworkiileen feesbuukiin jirti haala addaatiin odeeffannoon gara miseejiitiin godina Harargee Bahaa guutuu nageeyyatu ture. Odeeffannoon miseejii nageeyyatu hojjechuudhaan irra haalli gabaa olmaa jirtee Aanaa Komboolchaa Malkaa Raafuu irraa hin jalqaba. Magaalaa Malkaa Raafuu guutumaan guutuutti afaan haalli gabaa guutuu cufaa ture. Sababta lammoonni guraageetaa kanneen taayiwaan iddoo uffatatti gurguran akkasumatti illee iddoowwan gartee garaajii dukkaanaa fi gabaawwan gartee guutumaan guutuutti afaan kana namni tokko gadi hin baane guyyaa sadii nyaata nama hojjateetu meeshaa galtee midhaan waan hunda waan guyyaa sadiif ga'u bitannee nama hojjatanii gartee akkasitti magaalaan cufaa jirti. Sochiin tokko sochiin gabaa hin jiru arra guutumaan guutuutti malkaan cufaa oolti. Akkasumattillee haala addaatiin kan harroon sana nama ajaa'ibsiisu keessa magaalaa naannoo Harar jedhamtu aana dura deeggarsa gartee kana keessatti bootee hin deemne jajal iddoo jedhamu guutumaan guutuutti cufaa jira. Tiraanispoortiin gara Harar deemu tokkomallee hin jiru. Hojjettoonni mootummaa biiroon gartee fayyaa akkasuma biiroo faayinaansii biiroowwan mootummaa fiiftata mootummaa hundi cufaadha. Waajjirri bulchiinsaallee akkasumatti cufaa jira jechaadha. Haalli gabaa naannoo keenyaa keessattuu warreen baadiyyaa irraa gara magaalaa dhufan odeeffannoo kana jalqabamaa miishee jiran ijoollee isaanii kan askuulii kana kanarraa odeeffannoo dhageehuudhaan namni barumsaa tokko illee hin bana hin jiru ijoolleen askuulii baratti tokko dhufanii hin jiran irraan kana haalli gabaa Aanaa Komboolchaa Aanaa keenyaa kana fakkaata Usmaan kun. Kana jechuun hojjettoonni mootummaallee duula gabaa lagannaa kanatti hirmaatan jechuu keessan? Hojjettoonni mootummaadhaa guutumaan guututti nagaa qaban gabaa lagannaa kanaa wajjin wal qabatee hojii mootummaa tokko kan ta'e hin jiru. Odoo guyyaa har'aa duulli gabaa lagannaa ni jalqabamaa jedhamee eegamu hammarreessaa irratti gochaan suukaneessaa dugugaan sanyiidha nurratti raawwatame mootummaa wayyaaniitiin. Kanarratti jiraattonni Aanaa Komboolchaa maal jechaa jirtu? Dhimma hammarreessaa wajjin wal qabatee nuti yeroo sanatti yeroo Aanaa Komboolchaa hundaa guddee guutummaatti wal qabannee gama keenya akkasumatti ijoollee dheeroo hunda wajjin wal qabannee gara hammarreessaa deemnee adda guddaa baay'ee nuuf bajaanee uummata nagaa uummata gartee baqatee dhufe uummata gartee beekaa balaqqisaa uummata gartee silaa gargaaraa nuu qabu rafaa isaan isaan gargaaran jechaadha. Adda guddaa isaanii uummata nagaatti nagaarratti rafaa qabaniidhaan adda guddaatu nutti dhageenya jira kaleessatti deemnee dhufanii galgala achii galla jechuudha. Haala jiru hunda hubannee ilaallee uummataafis jajjabina hawwina akkasumatti illee warroota reeffa isaanii gartee wanta awwaaluu fi wanta godhuudhaan haala barbaachisuun cinaa dhaabbannee kaleessa galgala achii galla jechuudha. Gadda guddaa. Duulli gabaa lagannaa Oromiyaa keessatti labsame guyyaa sadaffaaf har'aa itti fufuunsaas beekame. Isa kana keessattis keessumaa mormiin kun godina Harargee Bahaa fi Lixaa keessatti akka gabaa lagannaan kun itti fufedha. Odeeffannoon arganne kanarra eegalee kan ta'u guyyoota sadan itti aanus akka fufudha. Badri Yesuuf gabaasa qaba. Mormiin gabaa lagannaa guyyoota sadiif Oromiyaa keessatti labsame guyyaarraa guutuu Oromiyaa keessatti itti fufee oole. Haaluma kanaan godinoota Harargee Bahaa fi Lixaa magaalota garaagaraa keessatti mormiin kun bifa seena qabeessa taheen geggeeffamee ooluu isaa maddeen keenya gabaasan. Haaluma kanaan magaalonni godina Harargee Lixaa keessatti argaman kanneen akka Ciroo, Hirna, Machaaraa, Bordodde, Mi'eessoo,
baddeessa bookee xiqqoo fi kanneen biroo keessatti mormiin kun geggeeffamee ooluu isaa jiraattonni dubbatan. Keessattuu godina Harargee lixaatti dargaggoonni magaalota Hirnaa fi Ciroo daandiirratti boraafatuun sochii jiru hordofaa akka oolan mul'atan. Jiraatan magaalaa Ciroo dubbifne tokko akka jehutti sochii tajaajila fayyarraa kan hafe daldallii fi kan biraa martinuu dhaabbatanii jiru. Muddamaa fi raafama siyaasaa fincila uummata Oromoon kan Baaragee Wayyaaneen obbo Baqqalaa Garbaa fi waahiloota isaa gadhiisuuf olola isaa dhaabee qabatamaan hidhamtoonni kanneen gara maatii isaanitti nagayaan akka geggeeffaman feenaa jiraatan magaalaa Ciroo kun. Wantoota godhamu qabuuf akkamitti godhaa turree jirtifamne halluudhaan qalee jennee waraqaa dhaabbatee hundi dhaabbata hunda jennee jirra. Amaan kana makiinaa baay'ee ayi tokko jiru. Buufata fayyaa malee konkolaataan takkitti hin deemaa jirtu. Baay'ee jibbatti jirtu shimbirroon tokko hin jirtu. Gara nageenya qorbittillee sana fi makalakeen gara mana gandara deebi'ee gandara deebi'ee nama bal'isuudha. Yanni godhee ture. Sanii fi buufata ogummaa gara ta'e banuu qalbii jireenii nuti banuu qalbii jechuudhaan ijoolleen deemallee bira dhaabbattee. Gama biraatiin mormiin kun achuma godina Harargee lixaa magaalota akka Baddeessaa, Galamsu, Hardiimii fi Bordoddee akkasumas Bookee xiqqoo keessatti geggeeffamaa oolee jira. Godina Harargee bahaa magaalaa Dirree Dhawaa keessatti mormiin qeyroon labsame geggeeffamuu isaa jiraattonni dubbatanii mormiin kun magaalaa Dirree Dhawaa guutuu keessatti geggeeffamee akka oole dubbatan. Iddoolee hawaasni Oromoo itti baay'atu kanneen akka Nagaree, Dilla Garaadaa, Garbaa, Malkaa, Qabiira, Kaamaan Buufatti, Ittiin, Injibaatiin, Sochiin Dandabaa, Sochiin Hawaasaa hin jiru. Rakkooleen uumame sirni waraana itti ijaa iddoolee tokko tokko kanneen akka Nagaree keessatti ijaati. Ijoollee akka konkolaataa dhufachuun jalqabuuf kaasaa ture. Kunis milkaa'uu hin dandeenye. Angalaanaa fakkiin tokkollee hawaasaa jiru. Humni Agaazii Wayyaanee dhalataa Oromoo tokko rasaasan rukutanii lubbuu galaafatuu isaanii maddeen gabaasan. Yuunivarsiitii Haramayaatti ammoo humni waraanaa Wayyaanee baay'inaan bobbaafamee barattoota goolaa akka jiru barattoonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Bifuma walfakkaatuun achuma godina Harargee bahaa magaalota akka Haramayaa, Awwadaayi, Calanqo, Fadis, Dadarii fi kanneen biroo keessatti mormiin kun adeemsifamee oolee jira. Godinuma Harargee bahaa magaalota Malkaa Bal'oo fi Baabbilee keessattis mormiin bifa fakkaatan geggeeffamuu isaa jiraattonni dubbatan. Duula gabaa lagannaa kanaan magaalaa Asallaattis daandiin guutumatti cufamee oolee jira. Sochiin daldalaa kamoo hin jiru. Dargaggoonni daandii magaalaa Asallaa gubbaa shubbisuun sirna mootummaa Wayyaanee balaaleffataa jiran. Poolisoonni Oromiyaatis nageenya hawaasichaa eegsisuuf jecha hedduminaan akka magaalaa Asallaa keessatti argaman jiraataa magaalattii tokko OMN itti himan waliin daawwannu. Magaalaa Asallaa keessatti haalli gabaa lagannaa guyyaa irraa jalqabee jira moo haalli jiru maal fakkaata? Yeroo duraa gabaan Asallaa ittuma fufanii turanii osoo hin cufanii jechaadha. Suuqiin kunis achiin booda qeerroon kaasee balbala cufsiisoo eegalte suuqii irra deeman. Ati gara faajaa irraa kaasee suuqii cufsiisoo eegalanii amma wantana haalli jiru suuqiin hundinuu cufamee jira. Wanni ijoon tokko iyyuu hojiin dhaabbatee jira. Qeerroon kana sangoota poolisii Oromiyaatii waliin mari'atuudhaaf gara istaadiyoo Masallaatti deemanii turanii amma ammachiitti meeqa ture. Sochiin loltoota Wayyaanee magaalaa Asallaa keessatti mul'ata laganna gabaa kanaan wal qabate. Amma reeffatti waan hin argamne jiru poolisii Oromiyaa irratti ture malee isaan tokko iyyuu hin turre. Gabaa lagachuun kun hagamta akka mootummaa Wayyaanee irratti dhiibbaa qaba jettanii yaadduse? Sanammaa beekamaadha. Waggoota gabaan kana keessatti kawaama ta'aa ture. Kun dhiibbaan isaan irraan geessaa ture. Kana duraaf waan beekamu. Hangaarraattis waan gaggeeffamaa ture waan ta'eef dhiibbaa inni geessisu ifaadha kan waan nama beeku kun.
gabala gannaan kun ummata oromootiif faayidaa ni qaba moo hin qabu jettanii yaaddu? Faayidaa guddaa qaba. Gabaala gannaan sibgee qabsoo keessaa tokko waan ta'eef diddaa isaa mootummaa wayyaanitti ittiin agarsiisa waan ta'eef gahee guddaa qaba. Gangaa irraatti sibgee qabataa ture. Kanaan wal qabatee dhaamsi isin qabdan jira? Dhaamsi nuyi qabu qeerroodhaan jabaadha. Gaara haala naamusa jiru amma jiru kanaan itti fufaan ja'anii uummanni oromootiif jabaadha. Tokkummaa keessan cimsaa itti fufaa qabsoon jabaatee itti fufuu qaba. Kanumaan jaana. Hedduu galatooma magaalaa Asallaa irraa isinaa kennitaniif. Jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Galaan magaalaa Ijaajjii fi naannoo ishee diddaa gabaala gannaarra akka turan dubbatani. Keessumaa daandiiwwan kutaalee garaagaraatti dabarsan cufamuu fi akka jiranis jiraattonni kunneen dubbataniiru. Jiraattota achii waliin turtii taasiseera. Waanta guutuu Oromiyaatti akkasumas naannaa Amaaraaf naannaa Kibbaa dabalatee naannaan guutummaa Itoophiyaatti waamamuun yeroon aanaa Iluu Galaan kan magaalaa Ijaajjii gahee mataa isaa fudhachuudhaan lagannaa gabaa beektota keenyaan nu labsan bu'aa qaba jedhamee itti amananii beektonni keenya nu labsan fudhachuudhaan bakkoota garaa garaa hojii uummata kakaasuu akka jirri hidha jaraatiin duuqii yookaan dukkaana jaraa mana nyaataa akkasumas mana barnootaa dabalatee waajirri bulchiinsaa akka cufamu sadan darban keessa sochii cimaa taasifamaa ture bakka garaa garaatti uummata kakaasu. Gorsa walii kennuudhaan akka fedha isaatiin uummanni cufu taasifamee gaafatamaa ture. Anuma kanaan balballi suuqii kaleessa galgala cufame waan tokko illee har'a ganamaas hin banne. Guutummaa guutuutti baankiin daldaalaa kan magaalaa kana keessa jiran baankonni garaa garaa kan Oromiyaa dabalatee baankii daldaalaa Itoophiyaa dabalatee hundumtuu guutummaatti cufameetu jira. Kana malees immoo abbootiin gadaa bakka argamanitti akkasumas immoo waajjira bulchiinsaa keessatti qeerroon ganama barii lama sa'aatii lama irratti qabatee wal ga'iinsa waame amma uummanni wangootti bakka uummanni waldeetti waamamee bakka sanatti jechaadha. Fakkoomsa qeerroo Oromiyaatiin akka sana keessatti gorsi waliif kennamee qeerroon tokkummaa isaa cimfatee akkasumas immoo beektota isaa kana dura qabsoo Oromoo baatanii asiin miidhaan kana hordofuu akka qabnu irratti walii galee jechaadha. Akkasumas qeerroon bakka sana irratti yaada garaa garaa kaasuudhaan qeerroowwan garaa garaa gidduu fakkeenyaaf foollee jedhamee waan dhaabbateef qeerroo gidduu gaarreeffannaan duraan ture akka dhabamu taasisuudhaan poolisii Oromiyaaf qeerroo gidduu wal gaarreeffannaan akka hin jiraannee fi odeeffannoo garaa garaa akka poolisiin Oromiyaa gaafaa dhaannu irra ba'uuf koo akka jirru nuu kennanii walitti himuudhaan haala kanaan adeemsisnee jirraa jechaadha. Wanni jiru guutummaatti akka aanaa Iluu Galaanitti wanti ture maal fakkaata? Keessumaa konkolaattonni achi keessa darbanii gara Lixaa Oromiyaattis ta'e kallattii garaagaraatti deeman sochiin tureera moo maaltu jira akka aanaa keessanitti? Ogaa kun akka magaalaa Ijaajjiitti yoo ta'e akka aanaa keenyaatti daandii guddaan aanaa keenya keessa qaxxaamuru kan geedoobaan yookaan Finfinneerraan Amboorraa gadi dhufee Finfinneerraan dhufee Amboo qaxxaamuree Baabicha geedoo keessa qaxxaamuree kan gara aanaa Iluu Galaan Ijaajjiitti dhufu yoo ta'u kana jechaan immoo daandii guddaa Wallaggaa Finfinnee yookaan immoo Shawaa kana keessa qaxxaamuru waan ta'eedhaaf daandiin kun guutummaatti akka cufamuu qabu qophii itti goonee bakka garaa garaa irratti daandiis cufnee konkolaataan kamiyyuu immoo ugurrii kana bira darbee hin dhufa taanaan tarkaanfii barbaachisaa ta'u ugurrii keenya hojii qabeessaa fi bu'aa qabeessa gochuudhaaf irratti fudhachuudhaaf murtaa'amee qeerroon garee gareedhaan wal hiree bakka bakkatti wal murteessee hojjechuu jechaa ooleera. Guyyaa kana keessas konkolaataan kamiyyuu motorsaayikilii ta'ee golxifamuu magaalaa Ijaajjii keessa qaxxaamuree kan darbaa hin turreedha jechaa. Kana malees immoo walii galee turre konkolaataan kamiyyuu mannaa haaraa keessatti argamuu hin qabu warra bakka bulmaataa yookaan bakka konkolaataa jara dhaabbatan ta'e malee jedhamee hundi konkolaataa isaa mana manatti gashatee warri kan magaalaa Ijaajjii keessaa kan tiraanispoortii jechaa dhufeetiin jiraa jechaa. Kana malees immoo ammas daandii guddaan kan magaalaa keenya keessa qaxxaamuru kan Ijaajjii keessa yookaan aanaa Iluu Galaan keessa qaxxaamuruudhaan daannoo keessa darbe kan Jimmaa fi Shawaa wal qunnamsiisu daandii sanarraan jiru qeerroo karaa sanaa fudhachuudhaan walitti himuudhaan qeerroo sayyoo fi ayyeruu jira walii bilbiluudhaan wattiinaa yookaan konkolaataan jira bira darbe akka nu bira hin dhaqqabne kan nu bira darbe immoo akka bira hin dhaqqabne daangaa walii hiruudhaan eegicha godhamaa ture jechaadha. Karaa garaa garaatiin bakka kamitti konkolaataan akka socho'uu hin qabne ugurri keenya immoo hundin tokko fudhatu jenneedha. Kanumaanis qeerroon guyyaa tokkoffaa keenya ugurri keenya irratti dhibbaan milkaa'uu dandeenyeerraa jechaadha. Kana malees immoo wantoota garaa garaa ta'aa turan fakkeenyaaf ugurri kun bu'aa qabeessa hin ta'u isaa fi kanneen jechaa turan namoonni garaa garaa yoo turan illee boodarra garuu yaadaan sammiidhaan amansiisuu waan dandeenyeef namoonni sun illee fudhatanii konkolaataa jaraa gara manaa jiraatti geeshatanii konkolaataan kamiyyuu geedoorraas nu keessa hin dabarre baakkoorraas nu keessa hin dabarre jechaadha. Kana fakkaata kiirri nuti keenya guutummaa guutuutti fudhatanidha.
Dulli gabala ganna guya rajjal kabe gara kibba oromiyatti si babalachun lagatame olejram. Haluma kanan magala nagele boranatti hawasichi kabe nyesa debarse wayane tingurguru jechun didda agarsisan. Kokobin motumma wayane gama dinagdetin isa mudata jiru akkan ulfata ta ule jirato nidubatane jirum. Akka jecha jirata magala nagele boranatti haga hidamtoni siyasa marti hidahini kaminiti. Aga loltoni wayane hamare satti sabakenya ratti dula duguga sanyi geggesan seratti diatanitti gabagla gachu qofosontane mormi kenya akkanitti fofna jechun OMNtti manijrum jirato tadubivne rah woluman hadawannu magala nagele boranatti halli dulla gabala ganna harajal kabejira halli jiru mal fakkato jal kabete eye akuma japsi qerom lapsiten diya hadda yutna gutut magala nagele sucin dirgala dukkanota adda addaa hundi fannee oolee jira. Sirriitti magaalaa hedduu hedduu naannoo ilaallee jira. Dukkaanotti jiran manneen hoteelaa sochiin daldalaa tiraanspoorteeshinii hundi dhaabbatee jira. Akkasuma qeerroon hanga labsiin dhaabbileen siyaasaa adda waa'ee labsan hojiirra ooluu qaba. Labsiin koree giddu galeessa raadiyoo hatattamaan hojiirra ooluu qaba. Hidhamtoota siyaasaa handhuura tokko malee hatattamaan bahuu qabanii karaa biraatiin gocha sukaleessa guyyaa kaleessa waraanni wayyaanee hammarreessa irratti deejjechu guutummaa guutuutti mormileetu jiranii. Kanaan dabalatee yeroo ammaa godina gujii aanaa bunee eeggalloo irratti waraanni wayyaanee uummata Somaalee iddoo baroorraa godaansise iddoo odaa diimaa jedhamtoota qubsiisu jira. Kana guutummaa guutuutti morminaa dura dhaabbanneetu jiranii. Karaa biraatiin godina gujii haga ammaa haaromsa gadi fageenyaa keessa galeen jiru. Yeroo qirramsaa wayyaaniin dhaabbattee bilii jirti. Kanaaf mootummaan giddugaleessa Dr. Abiyyii fi lammaan ilaaluu qabdi jedhanii haala kanaan yoo hanga deebiin kun deebi'utti mormii keenya itti banna jedhanii qeerroon labsii waliigalaa dabarsanii labsii waliigalaa akka dabre sana hojiirra ooltuu fi sochii cimaarra jiran jechuu barbaadu. Amma mormiin qeerroo kun gaafii gaafachaa jiraniif deebiin ni ta'a jettanii yaaddu akkasumas mootummaan wayyaanee waan isin gaafachaa jirtan kana isiniif deebisuudhaaf hagam takka qophiidha. Kanarratti maal amantu? Wayyaaneen beekamaadha. Akkuma beekamu waggaa 27 sobumaan dabarsaa jira. Soba isaanii kana 100% itti amannu uummanni qeerroon kan jedhaa jiru itti amannu. Kanaaf qabsoo kennaan asirra qabsoo kennaa asirra kanaan haga qabsoon kenna galma gahutti haga uummanni Oromoo siree murteeffannaa fi murteeffatutti qabsoo kenna kattifuuf jedhee walumaa galatti waadaa olii kennanii jiran kaleessa jalqabanii. Godina Harargee Bahaa fi Harargee Lixaatti mormiin akkaan geggeeffamaa jiraachuu fi duulli gabaala gannaa guyyaarraatti fufee jiram. Magaalaawwan Haramayaa haga Qarsaa Awwadaa irraa kaasee haga Calanqoo Kurfaa Callee haga Baddeessaa dabalatee Dirree Dhawaa keessatti duulli gabaala gannaa bifa milkaa'een kan geggeeffamaa jiru. Akkasumas magaalaawwan akka Awwadaay, Kombolchaa, Habroo, Sabbataa, Burraayyuu, Adaamaa, Amboo fi bakka hedduutti ammoo dhaadannooleen jajjabaan dhagaamaa olee jiram. Magaalaa Dambidoollottis adeemsi daldalaa kamuu dhaabbateera. Magaalaa keessa wanti shokossu tokkos hin jiru jedhan jiraattonni. Kun oduu olmaa Oromiyaati. Gabaala gannaan kan geggeeffamaa jiru guyyaa jalqabaati. Ajjeen Usmaan egaa bifuma wal fakkaatuun diddaan gabaala gannaa kun kutaalee Oromiyaa gara lixaa keessattis bal'inaan gaggeeffamaatti akka jirudha. Isuma kanattuu keessumaa magaalota garaagaraa keessatti diddaan akka agarsiifamaatti jirudha. Kan Badrii Yesuuf nuuf qindeesse. Meegaa Badriin gara lixa Oromiyaa irraa maal qindeesse? Kan magaalotaaf aanaalee jedhu walumaanaa dhageenya. Mormiin gabaala gannaa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru lixa Oromiyaa magaalota garaagaraa keessatti gaggeeffamaa oolee jira. Haaluma kanaan magaalaa Mandii keessatti mormiin gabaala gannaa bifa gaariin gaggeeffamee akka oolee jiraattonni dubbatan. Guyyaa har'aa magaalaa Mandii keessatti mormii lagaa gabaalaa akka guutuu Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru haala bifa bareedaa bifa tokkummaa qabuun gaggeeffamaa jira. Kana malee sochiin daldalaa kamiyyuu kan itti keessatti hin argamu sun geejjibaadha. Kanaan ispoortii guddicha qaxxaamuruu deemu namni baay'inaan irratti argamu. Konkolaataan tokko illee diimaatiin hin jiru. Sochiin daldalaa guutummaa qofaa walitti jirtee jiru. Mormiin kun magaalaa Dambidoolloo keessattis haala gaariin gaggeeffamee oolee jira. Mormii kanaan sochiileen daldalaa fi konkolaattonni martinuu dhaabbatanii oolan. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Wallaggaa ammoo dararaa Obbo Baqqalee Garbaa fi hidhamtoota Oromoo biraarratti gaggeeffamaa jiru harka wal qaxxaamursuun morman. Bifa wal fakkaatuun Jimmaa Horroo magaalaa Noonnuttis
waajjiraaleen mootummaa fi bakkeewwan daldalaa martinuu osoon hafin cufamanii oolan. Mormiin kun akka geggeeffamuuf qeyroo fi uummanni naannichaa waliin qindaa'uun akka milkeessantu gabaafamee jira. Godina Qeellam Wallaggaa magaalota akka Mugii fi Qaaqqee keessattis mormiin gabaalagannaa kun bifa seena qabeessa ta'een geggeeffamuu isaa jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Achuma godina Wallagga Lixaa, Aanaa, Beegii fi Qondaalattis mormiin kun geggeeffamaa oole. Mormiin gabaalagannaa kun handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessattillee mul'atee jira. Addatti magaalaa Finfinnee naannoo Markaatotti sochiin konkolaataa akka dhaabbatanii oolan gabaafamee jira. Godina Jimmaa magaalota garaagaraa keessattis mormiin kun itti fufee oolee jira. Godinicha keessatti magaalonni yeroo durii sochii keessaa qoodan fudhannelleen osoon hafin mormitti seenuu isaanii jiraattonni dubbatan. Mormiin gabaalagannaa qeyroon Oromiyaa labse kun magaalota tarsimoo taate Adaamaa fi Bishooftuu keessattis itti fufee oolee jira. Konkolaattonni Adaamarraa gara Harargee qaxxaamuran bakkuma jiranitti dhaabbatanii ooluu isaanii fi konkolaattonni fe'umsaa gara Jabuutii deemuuf karoorfatan imala isaanii haquuf akka dirqaman jiraattonni dubbatan. Jiraatan magaalaa Adaamaa dubbifne kun waan ija isaatiin argee akkanatti dubbata. Magaalaa Adaamaa ganda bokkuu naannoo jedhamutti ammoo poolisiin namoota kararra deeman reebaa turuu isaanii kanneen ijaan argan ragaa bahan. Mormiin karaa nagayaatiin gabaalagannaa kun irra jireessa magaalota Oromiyaa keessatti nagaan geggeeffamus garuu naannolee tokko tokkotti poolisoonni namoota reebuu fi hidhuu akkasuma dukkaannan isaanii akka humnaan banan dirqisiisaa oolan. Magaalaa Bishooftuu keessatti daandiileen dhagaan cufamanii akka oolantu gabaafamee jira. Godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuu fi kanneen biroo keessattis uummanni sochii daldalaa fi kan birallee dhaabuun mootummaa abbaa irree wayyaaniif jibbiinsa qabu agarsiisee jira. Achuma godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Baddallee keessatti mormiin jabaan sirna lagannaa kun geggeeffamuu isaa jiraattonni himan. Godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee fi Shaambuu keessattis mormiin walfakkaatan geggeeffamee jira. Sochiin konkolaataa kan dhaabbatan yeroo ta'u buufanni konkolaataa magaalaa Naqamteetis banaa oolee jira. Akka labsii bahetti mormiin gabaa lagannaa kun guyyoottan lamaan dhufaniifis itti fufee oolaa jedhame. Daawwattoota keenyaa, kun oduu oolmaa Oromiyaati. Dulli gabaa lagannaa guyyoota 3 geggeeffamu har'a jalqabee jiram. Haga ammaatti kan arganne magaalaawwan garaagaraa haa ta'u malee hedduu irraa ammoo nu dhaqqabuu akka hin dandeenye beekamaadha. Sababa neetworkiin nu rakkiseef jecha magaalaawwan hunda dhiyeessuu irraa hin dandeenye. Kanneen hafan ammoo yeroo biraa kan itti deebinus ta'a. Kun kanaan osoo jiru oduu ammaa nu dhaqqabeen abbaan alangaa federaalaa hidhamtoonni siyaasaa akka gallakkifaman murteessuu isaa beekamee jiram. Haaluma kanaan obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Dajanee Xaafaa fi Addisuu Bullaallaa dabalatee paartiiwwan mormituu kan ta'an kanneen biroo akka himan isaanii addaan citee mana hidhaatii gadi lakkifaman kan jedhu odeeffannoon kun ba'ee jiram. Yeroo kamii fi guyyaa kamitti akka bahan kan jedhu ammoo ibsa keessatti waan tuqame hin qabu. Garuu akka dhiibbaan uummanni Oromoo irraan geggeessaa jiru waan kana dhiibee akka gadi isaan lakkisiisu taasisaa jira kan jedhames ni jira. Kun kanaan osoo jiru ammas duula gabaa lagannaa kanaan walqabatee loltoonni wayyaanee Oromiyaatti bobbaafamuun bakkeewwan garaagaraa irratti dhiibbaa dhaqqabsiisaa jiran. Yeroo ammaa kana yuunivarsiitiin Jimmaa akka loltoota agaaziitiin marfaman odeeffannoon gamas irraa nu dhaqqabee jiram. Hagammaatti odeeffannoo kana isin biraa gahan ka turre Annusmaan Kumeetii, akkasumas Itichaa Guddataana wajjin jira. Gama ogummaaf teeknikaatiin Fu'aa Siraaj dabalatee waa hellan keenya hundaan galatoomaa jenna. Daawwattoota keenya isinis bal'inaan daawwachuu keessaniif ulfaadhaa isiniin jecha borus haala kanaa fi kanneen birootiin qabannee walitti deebina. Gama kiyyaan horaa bulaa turtii gaariin.